Tole duraan durseen keessummoonni hundi baga nagaan gara waajjira keenyaa dhuftan jechuu barbaada. Osoon carraa obbolataa itti aanaa Komishinara Komishinii Investimentii Oromiyaaf hin kenniin dura qabxiidhuma asirra taa'ee jiruun riifoomii investimentii naannoo Oromiyaa fi kallattiiwwan furmaataa kanumallee hudhaalee dhaalamaniif qabxii jedhu irratti waa tokko tokko kaasuu barbaada. Akkuma beekamu dhimmi investimentii akka addunyaatti yeroo ammaa kana kallattii lamaan hojjetamaa jira. Inni tokko public investment jedhama, inni itti aanu private investment jechuutiin lamatti qoodamu. Yeroo baay'ee waggoota 1970 dura akka qorannoowwan mul'ina sanitti 1970 dura public investmentiin dominate godhee haala itti deemaa turetu ture. 1970 booda akka lakkoofsa faranjiitti private investmentiin haala itti jijjiirama guddaa keessumaayyuu biyyoota competent ta'an walfalmii guddaan gidduu isaaniitti mul'atu biyyoota gara lixa addunyaa argamanii fi biyyoota akka chaayinaa gidduutti falmii guddaan gama investimentiitiin yookaan immoo investoroota dhuunfaa ofitti harkifachuuf yaalii taasisamaa tureeru ni jira. Akkuma qorannoon kun ibsutti bara 1970 booda investimentiiwwan dhuunfaa harkifachuuf karaa saayinsaawaa ta'e baajata guddaa ramaduun humna nama beekuu guddaa ramaduun biyyoonni hedduun investimentii dhuunfaa ofitti harkifachuuf carraaqqii guddaa taasisaa turuun isaanii ni beekama. Faayidaa isaarraa ka'uun faayidaan private investmentii maal akka ta'e ni beekama. Investimentiin akkuma beekamu lafee dugdaa dinagdee biyya kamiyyuu ta'uu hubachuu isaaniirraa kan ka'e hojiiwwan investoroota kana ofitti harkifachuuf taasisamaa turan bifa nama ajaa'ibuun sochiin irratti taasisamaa tureera. Akkuma daataan riisarchiin addunyaa kana qorannoon adda addaa addunyaa kanarratti hojjetame mul'isutti bara 1970 fi 2020 gidduu neerlii gara waggaa 50 kana keessatti wantoonni taasisamaa turan kan nama ajaa'iban parsantii 15 hanga 18 GDP biyya tokko irratti impaaktii akka qabu private investmentiin daataan kun ni mul'isa jechuudha. Gara public investmentiitti yeroo dhufnu akka naannoo keenyaatti akkuma isinuu beektan yeroo ammaa kana piroojektonni hedduun kumaatama hedduutti lakkaa'aman eebbifamaati jiranii. Private investment, public investmentoonni kun contributioniin isaan guddina dinagdee naannoo irratti qaban, guddina dinagdee biyyaa irratti qaban hedduu bal'aadha. Ta'us garuu gara fuulduraatti adeemsi amma deemamaa jiru private investmentii babal'isuun public investmentii baajata mootummaa guddaa nyaachaa jiru, humna mootummaa guddaa fudhachaa jiru kana gara xiqqeessuutti haalli deemamaa jiru qabxiiwwan kakka'anii ni mul'isu. Kanaaf investimentii dhuunfaa kana bifa kanaatiin itti xiyyeeffatamee deemamnaan hojii bal'aa, hojiin bal'ina qabu, hojiin qulqullina qabu, hojiin itti fufiinsa guddaa qabu gara fuulduraatti uumamaa deemuu akka danda'u shakkiin hin jiru. Akkasumas investimentiin dhuunfaa kun guddachaa deemuunsa madda hojii adda addaafillee bu'aa akka buusu shakkii hin qabu. Hojiin gosa barumsa kamiitiin iyyuu kan argamu investimentii keessatti madda sharafa biyya alaati dabalataan investimentii babal'isuun madda sharafa biyya alaa guddisuu waan ta'eef rakkoon sharafa biyya alaatiin yeroo baay'ee mul'atu akka inni furmaata argatu ni taasisa. Madda knowledge transferiiti. Iskiiliiwwan adda addaa achi keessatti ni taasifamu. Namoonni muuxannoo adda addaa qaban investimentii keessa ni jiru. Muuxannoon kun salphaatti namoota hedduminaan baratan irraa
namoota ganaa barumsa sadarkaa sanarra hin geenyeef haala itti darbaa deemutu jira. Knowledge transfer irratti gahee guddaa qaba jechuun dandahama. Kana qofa miti babal'achuun private investment yookaan immoo investmentii dhuunfaa akka biyyaatti yoo ilaallu babal'achaa deemuun isaa daandiiwwan, bishaan, humni ibsaallee investmentoota dhuunfaa kanaan akka inni diriiru taasisuun ni danda'ama. Baasii mootummaan bishaan irratti, daandii irratti, ibsaa irratti gara fuulduraatti baasaa deemullee bifa sanaatiin salphisuun yookaan hanqisuun akka dandahamu ilaaluun ni dandahama. Walumaa galatti akka addunyaatti yeroo ilaallu yeroo ammaa kana investmentiin bu'aa kana hin jedhamne import substitute gochuutiin keessumaayyuu bu'aa kana hin jedhamne bu'aa tilmaamamuu hin dandeenye haala itti buusaa jiruu fi biyyoonni guddanneedhanii sadarkaa dhumaarra gahanillee yeroo ammaa kana investmentii tokkorraa butee ofitti fidachuuf haala mijataa naannoo isaanii keessatti hojjechuun walfalmii guddaa geggeessaa haala itti jiran ilaaluun danda'ama. Fagoo otoo hin deemiin waan United States of America fi China gidduutti ta'aa jiru waraanni bira hin jiru. Waraana ikonomii guddisuuti. Waraana investmentii haalaan ofitti hawwachuuti. Yeroo ammaa kana kan ta'aa jiru gidduu isaaniitti. Biyyoota Awurooppaas, biyyoota Far East Asia jennus yoo ilaalle kanuma. Gara qabatamaa biyya keenyaatti yeroo deebinus yeroo ammaa kana furmaanni biyya kamiyyuu oolchuu danda'u dinagdee naannoo guddisuudha. Dinagdeen naannoo immoo guddachuu kan danda'u bal'inni investmentiin bal'inaan qulqullinaanii fi haala itti fufiinsa qabuutiin yoo itti fufuu danda'e. Kana gochuuf mootummaan kallattii adda addaatiin mootummoonni jiran akka addunyaatti rakkoo lafaa, rakkoo sharafa biyya alaa, rakkoo liqaa, rakkoo ibsaa, rakkoo daandii fi wantoota kana fakkaatan haala itti salphisaa deemaniitu jira. Yeroo qabatamaa naannoo keenyatti dhufnu erga jijjiiramaa as riiformiiwwan adda addaa taasifamanii jiru. Kabajamoon pirezidaantii Shimallis hundaa ol dursa kennuutiin investment priority areas kan jedhaman adda baasuutiin garee sana immoo deeggaruu danda'u asuma waajjira pirezidaantii keessatti hundeessuutiin investmentii komishinii Oromiyaa wajjiniin ta'uutiin investmentiin bifa dagaageen, bifa qulqullina qabuun, bifa itti fufiinsa qabuun deemuu akka danda'u carraaqqii guddaa taasisaniitu jiru. Kana keessaa inni jalqaba isaan irratti xiyyeeffatanii jiran qonnadha. Qonna keessaa immoo small holder horticulture farm kan jedhamu ni jira qofaatti. Bifa ekspoortiif ta'uu danda'uun oomishni naannoo sanarra jiru oomishamuun akka irra jiraatu konsumshinii biyya keessaarra darbee biyya alaatti erguufillee sadarkaa sanatti hojii guddaan kallattii kabajamoo pirezidaantiin kahaniitiin hojjetamaa jiru ni jira. Gama biraan turizimii irratti kan isaan xiyyeeffatanii jiranii akkuma beekamu naannoo Oromiyaa naannoo turizimiin badhaatu akka taate hundi keenya ni beekna. Turizimiin kun dagaagee lafa qabatee bifa madda galii guddaa ta'uu danda'uun kan hojiin hojjetamaa jiru. Kunis priority area isa kan biraati. Kan biraa albuuda Oromiyaa misoomsuufis carraaqqiin taasifamaa jiru ni jira. Akkuma beektan gaanfa Afrikaatti jechuun hin danda'ama. Akka Itoophiyaa qofatti jechuun hin danda'amu. Albuunni kuufamaan guddaa ta'e naannoo keenya keessatti akka argamu qorannoon dhiyoo kana bahanii ni mul'isu. Albuunni kun bifa qabatamaa ta'een, bifa qulqullina qabuun misoomee rakkoo naannoo keenyaa, rakkoo biyya keenyaa haala itti hiikuu danda'u irratti xiyyeeffachuun hojiin hojjetamu akka qabus kallattiin kabajamoon pirezidaantii hordofaa jiran ni jira. Tiimiidhuma hundeessan kanaan. Inni biraa babal'ina manufacturing ilaalchise keessumaayyuu industrial parkii fi integrated agro processing companies hundeessuu waliin wal qabatee hojii gurguddaan gara gama manufacturingitiinis hojjetamaa jira. Kanarratti hundaa'uutiin abbootiin qabeenyaa hedduminaan gara naannootti dhufuutiin kanarratti haala hirmaachaa jiraniitu jira.
keessumaa indastiriyaal paarkiin haalli itti hojjetamee jiru naannoo keenya keessatti gaagura dammaa qopheessuu wajjin wal madaalsisuun hin danda'ama. Yeroo baay'ee daddabalanii miseensonni waliin hojjechaa jiran yeroo kaasan kanarraa fudhannee gaagurri dammaa bifa kamiin akka qophaa'u hin beekama. Gaagurri dammaa bifa sadarkaan isaa gadi bu'eetiin hojjetamaa deema taanaan even damma miti kanniisa itti seenu argachuun hagam ulfaataa akka ta'e ni beekama. Garuu karaa qulqullina qabuun gaagurri dammaa yoo hojjetamu dadhabbii guddaatiin gaagurri dammaa yoo hojjetamu kanniisni guyyaa tokko guyyaa lama caalaa hin fudhatu kan gaagura sanatti seenuun danda'u kanarratti immoo darbee damma qulqulluu ta'e argachuu haalli itti dandeenyu ni jira jechuudha. Indastiriyaal paarkiin bifa kanaatiin ilaalamuutu irra jiraata. Indastiriyaal paarkiin naannoo akka biyyaattis akka naannoottis jiran bifa kanaatiin qulqullinaan hojjetamuu isaanii irraa kan ka'e baay'een isaanii abbootii qabeenyaa ofitti harkisuu danda'aniiru jechuudha. Akkuma kanniisa sana. Abbootiin qabeenyaa kun immoo sana keessa galanii hojii hojjechuu eegalan jechuun yeroo gabaabaa keessatti oomishni oomishamuu qabu oomishamee gabaa biyya alaatiif dhiyaachuun sharafa biyya alaa haala itti argisiisuu danda'utu uumama. Kun uumamuunsaa rakkoowwan adda addaa ka'an hanqisuu ni danda'a jechuudha. So kabajamoon pirezidaantii kallattiiwwan kana kaa'uutiin gama investimentii qonnaatiin, turizimiitiin, albuudaatiin, manufaaktcharingiitiin walumaa galatti hojii bal'aan waggaa darbe keessatti hojjetamaa turuunsaa ni beekama. Piroojektonni amma akka biyyaatti akka naannootti eebbifaman illee bu'aa riifoormii kanaa ta'uun isaanii ni beekama. Akkuma hundi keenya iyyuu beeknu naannoo keessatti turre keessatti naannoo keessatti dhalanne keessatti piroojektiin tokko jalqabame hanga nuti elementarii yookaan haayiskuulii achi xumurree baanutti piroojektiin sun haala ittiin xumuramne ture. Yeroo ammaa kana garuu piroojektiin eegalamee yookaan investimentiin tokko naannoo tokkotti eegalamee yeroo even waggaa tokko hin caalle keessatti haala itti eebbifamaa jiru argaa jirra waan ta'eef kun piroogreesii guddaadha. Ani eegan kana jedhee riifoormii investimentii naannoo Oromiyaa fi hudhaaleewwan mudatan ilaalchisee na kallattiiwwan furmaataallee kallattiiwwan gara fuulduraallee ta'an ilaalchisee itti aanaan komishinii naannoo Oromiyaa investimentii Oromiyaa obbo Lataan yaada ka'umsaaf ta'u nuuf dhiyeessu isaaniif daqiiqaa 20 kenninee yaada isaanii nuu kaasu. Egaa yaadni ka'ee booda boqonnaa shayii qabna. Sanarraa deebi'uutiin yaada mana keessaa fudhachuutiin yaada kana gabbisuun gara fuulduraatti maaltu eegamaa kan jedhu yookaan gara fuulduraatti bifa kamiin socho'uu investimentii amma akka waraanaatti biyyoonni hedduun hawwachuuf ofitti harkisuuf taasisaa jiran kana bifa kamiitiin ofitti harkisachuun dandahama. Akka Oromiyaatti Oromiyaa waan dhabdeen qabdu akka hundi keenya beeknu keessumaa albuuda turizimii yoo jettan qonnaa yoo jettan qabeenya kamiin iyyuu waan dhabdeettu hin qabdu. Waan qabdu kana qabatamaan lafarratti hojiitti jijjiiruun akka qaamonni yookaan immoo kompiyuuteroች jechuu ni dandeenya. Naannoo biraarra jiran kana nurraa saamuu hin dandeenyee fi gara fuulduraatti tarkaanfannee jijjiirama agarsiisuu dandeenyu irratti isinillee yaada ni kennitu kallattumaan gara bolataatti dabarraa jechuudha. Galatooma. Galatooma. Akkuma beekamu yaa biyyattiin tuni bara 1983 dura rakkoo hamaa keessa waan turteef olmos jechuun hin danda'ama biyyattiin deeggarsaa fi qamadii biyya alaatii ergamaan turte waan turteef mootummaan ce'umsaa akkuma aangoo irratti dhufeen tarkaanfiin inni dura fudhatee labsii investimentii dhuunfaa kana baasudha. Akka biyyaatti 84 ba'ee akka naannoo keenyatti immoo 85 ba'ee kunis maalinni imaammanni mootummaa saniin dura hordofaa ture biyyattii tana rakkoo adda addaa keessa seensisee biyyattiin hiyyummaa hin taane keessa galaa waan turteef akka oduutti jedhame immoo rakkoo kana keessaa bahuudhaaf hirmaannaan abbootii qabeenyaa baay'ee murteessaa waan ta'eef labsii 3-4 calqaba baase keessaa labsiin investimentii sadaffaa akkas. Kunis maaliif akkuma jedhame abbootiin qabeenyaa dinagdee adda addaa keessatti hoggaa hirmaatan rakkoo gama hanqina callaatiin jiru, hanqina tajaajilaatiin jiru, sharafa biyya alaatiin jiruu fi teekinooloojii ce'umsa kana hiikuu waan danda'uuf xiyyeeffannaa itti kennamee labsiin kun eegaluudha.
naannoo Oromiyaa keessatti koomishiniin investimentii keenyaa bara 1985 hundeeffamee jechuudha labsiidhanii. Akkuma beekamu naannoon keenya biyyattii keessaa bal'ina lafaatiinis ta'ee qabeenya uumamaatiin baay'ee iddoo guddaa waan qabduuf abbootiin qabeenyaa baay'een isaanii calqabummaa calqabanii gaaffii investimentii naannoo kamiyyuu caalaa dhiyeessaa kan turan naannoo keenyatti dhiyeenya eerpoortiidhaa qabuun mijaa'ina lafa adda addaa waan adda addaa oomishuuf qabuudhaan naannoo kanatti abbootiin qabeenya calqabummaa calqabanii gaaffii adda addaa dhiyeessaa kan turanii akkaatuma kanaan koomishiniin keenyas yookaan mootummaan naannoo Oromiyaa abbootii qabeenyaa kana akkaataa barbaadamuun keessummeessaa turee jira. Ragaa ammaa qabnuun haga ammaa bara 1984 calqabee amma ammaatitti pirojektoota investimentii naannoo 19,000 Oromiyaa keessatti heeyyama fudhatanii lafa argatanii socho'aa jiranii kun 84 calqabee amma ammaa kan jiru. Pirojektoota kana keessaayis ragaa amma ammaa qabnuun naannoo pirojektii parsantii yookaan harka 56 kan ta'u hojii oomishaa fi tajaajila kennuu keessa galanii uummata naannoo keenyatiif mootummaa naannoo keenyatiif bu'aa buusaa jiranii. Calqaba amalli pirojektoota naannoo keenyaa yaa'u muuxannoon biyya kana keessas investimentiin waan hin jirreef baay'inaan pirojektiin dhufaa turan pirojektoota sasalphaa ta'anii horii gabbisuufaa, buna miicuufaa, qonna rooban gaggeessuudha yoo muuxannoon waan hin jirreef namni waanuma danda'uun hojii keessa waan galuuf calqaba irratti pirojektoonni nu keessummeessee turre baay'een isaanii pirojektoota haala ammayyaa ta'een aduun ta'in haala baratamaa ta'een gaggeeffamaa turan waan ta'eef parsantiin amma asirratti arginu kun kanaaf gadi bu'e. Baay'een isaanii haaluma kanaan raawwachaa waan ta'eef hanqinni humnaa hin jiraa, hanqinni barnootaa, hanqinni muuxannoo waan jiruuf baay'een isaanii akkaataa barbaadameen hojiitti galanii waan kana nu buusuu hin dandeenyu. Haaluma kanaanis ta'ee haga ammaatitti Oromiyaa keessatti pirojektoonni hojii calqaban kuni carraa hojii namoota 753 ol uumaniiru jechuudha. Dhaabbiidhaa fi yeroodhaan dhaabbii naannoo 400 ta'a kan yeroo naannoo 351 waan ta'uuf pirojektoonni akkanatti hojii gaggeessaa jirru kuni namoota ammanaatiif carraa hojii uumanii jiranii. Facaati isaaniitis waggaa ilaallu pirojektoota kana keessaa baay'inaan kan mul'atu pirojektoonni naannoo 12,000 abbootii qabeenyaa biyya keessatti. Isatti taansee abbootii qabeenyaa biyya keessa irratti qofa xiyyeeffachuun kun baay'ee bu'aa qabeessa waan hin taane qonnaan bulaa keenya kodootti jedhamee riiformiin kun erga calqabamee booda hojiitti galchuudhaan lammaffaa gubbaatti pirojektiin 5,300 maal qonnaan bulaa keenya investimentii riiformii asitti galchan jechuudha. Saniin dura qonnaan bulaan keenya haalli baay'ee waan isaan hin mijoofneef lafa investimentii ofiisaatti irratti hojjechuu danda'us yaa'u beenyuma kaffaltii beenyatiin lafa san galaqqisee lafa biraatti irratti deemee abbootiin qabeenyaa irratti hojjechaa turanii. Adeemsi kun garuu yaa'u sirrii waan hin taanee fi qonnaan bulaan keenyas uummanni lookaal ta'es investimentiitti galee haala ammayyaatiin oomisha oomishee callaa argatee ofiisaatis biyya isaatis kana caalaa deeggaruu waan qabuuf xiyyeeffannaa baroota sadeen kana keessatti kennameen qonnaan bulaan naannoo 5,000 ol ta'u almost pirojektii waggaa 28 qabnu keessaa walakkaan isaa kan ta'u qonnaan bulaa 3,000 fi abbootii qabeenyaa 1,000 daballee pirojektiin 6,900 ta'u baroota kana sadeen kana keessatti kenname jechuudha. Kan waggaa 28 keessatti kenname waggaa sadeen dabre kana keessatti kan kenname almost walakkaasaa jechuudha. Kuni garaagarummaa guddaa qaba. Tokkoffaa lakkoofsa bichaa hin ta'in gosa pirojektii gubbaattis garaagarummaa guddaa qaba. Kodooti isiniin jedhe pirojektoonni kanaan dura kennamaa turani fe'ii abbaa qabeenyaatiin qofa abbaan qabeenyaa waan ofiisaatii malee waan ofiisaatii na baasa jedhe fidatee dhufa. Akkuma jenne qonni keenya rooba facaasamaa ture, horii gabbisuudha, buna saala ammayyaa ta'e miicuu fi waan akkanaa ture. Amma garuu wanni guddaan lakkoofsa kana dabaluu qofa hin ta'in pirojektoonni investimentii naannoo keenya keessatti gaggeeffamanis kwaalifaayiid ta'anii dhufanii jiran. Mootummaan biyya kanaa maal barbaada? Uummanni maal barbaada? Jedhamee itti xiyyeeffatame pirojektii akkamii simachuu qabna? Carraa hojii bal'aa kan nuumu maalinni? Sharafa biyyaalaa kan nu argamsiisu maalinni? Teeknooloojii ce'umsa fidee uummanni keenya qaroomee ofiisaatii waan qaxaramaa namni ta'ee ofiisaatii teeknooloojii sana argatee hojiitti galuu kan qabu maal jennee pirojektii guguddaa irratti xiyyeeffanneet pirojektoonni amma baroota sadeen kana keessatti gaggeeffaman baay'een isaaniitis akkuma jedhame walakkaa waggaa 28 ta'uun alatti qulqullinni isaanii baay'ee guguddaadha. Pirojektoota simintoo guguddaa,
pirojektoota sibiilaa, warshaa konkolaataa waan adda addaa biyyattii kana abdii ta'u warshaa sibiila gurguddaa kana baroota sadeen kana keessatti sirriitti ilaalamaa kennamaa kan ture. Manni keenyas muuxannoo adda addaa amma argateen pirojektii akkatti xinxaalu akkatti filatu muuxannoo gurguddaa argachaa waan tureef pirojektoonni amma baroota sadeen kana keessatti gaggeeffaman gama hundaanuu bu'aa qabeessa kan ta'an muuxannoo jiruunis muuxannoo abbaan qabeenyaa qabuunis muuxannoo nu qabnuunis baay'ee bu'aa qabeessa ta'anii abdii biyya kanaatiif waan guddaa kan agarsiisanii akkuma waliigalaatti kaapitaala investimentii soggaa laallee baroota 28 keessa kaapitaalli investimentii hojiirra oole naannoo biliyoona 538. Kana keessaa garuu kan waggaa sadeen kana hojiirra oole biliyoona 100 fi biliyoona 41. Almost waan furda akkasiin ta'a jechuudha. Kun maal agarsiisaa? Pirojektiin 12,000 maal kaapitaala isaan qaban ammas ta'e garuu pirojektoonni amma kenninni kuni pirojektiin 6,900 kun biliyoona 141 galmeessuu isaanii maal agarsiisaa? Pirojektoonni kuni pirojektii guguddaa meegaa pirojektii ta'anii kaapitaala guddaa barbaadan teekinooloojii guddaa barbaadanii fi biyyaafis waan guddaa buusan akka oduutti jedhee warshaa simintoo, warshaa sibiilaa, warshaa konkolaataa guguddaa kana ta'uu isaanii pirojektiin nu keessummeessaa jirrus gama kanaanis fooyya'aa dhufuusaa agarsiisaa. Gama kanaan hoggaa laalle investimentii jechuun qusannaa jechuudha. Qusannaa irraa ka'aa namni qusate waan san investii godhaa wannuma argaturraa hundumaa konsuum gochuun qabu yookaan nyaachuun qabu qusateetu investimentii kan galu amma hoolaallee qusannaa amma ammaa jiru almost parsantii 30 abbaan qabeenyaa kan ofii hoggaa qabaate lafa kennaafii kan jirru kanaaf immoo parsantii 70 baankarraa liqii argatanii waan yaannuuf haala kanaa waan jiruufi seevingiin amma ammaa jiru qusannoon amma ammaa jiru biliyoona 100 fi biliyoona 61 jechuudha. Parsantii 30 kan hoggaa fudhannee kan 141 hoggaa fudhannee naannoo biliyoona 60 maal ta'a jechuudha. Parsantiin akkanaa kunis maal agarsiisaa? Uummanni biyya kana qusannoos baay'ee itti deemaa akka jiru waan argate hunda itti fayyadamee fixuu hin ta'in qusannaa gaggeessee qusannaa saniin immoo farzara hojii guddaa hojjechuu waan qabuuf akka oduutti jiree qonnaan bulaan amma ammaa heeyyama argate naannoo 5,000 ol kunis seevingii akkasiitiin hojii kana keessa galee jechuudha. Akkaataa kanaan karaa fuulduraatis kanuma itti jabeessanii deemuu qabna kan jiru kan nutti agarsiisu. Investimentiin naannoo keenyaa maal buusee jennee hoggaa laallu akkuma beekamu biyyattii kana keessa Oromiyaa jechuun naannoo bal'aadha. Almost waan hundaanuu utubaa biyya kanaa ta'ee biyya kana deeggaraa waan jiruufi fakkeenyuma hoggaa kaasnee ekspoortii baroota 3 keessa dabre keessa hoggaa laallee waan hunduu baay'ee dadhabee sababa koovidii kanaan pirojektoonni hoortikalcharii Oromiyaa keessa jiran miliyoona 400 ol argama keessa parsantii 93 qooda naannoo Oromiyaati. Akkuma beekamu ispeeshaalii hoortikalcharii naannoo keenya jiru akkuma biyyattiitu iddoo guddaa qaba. Pirojektoota hoortikalcharii ispeeshaalii abaaboo ekspoortii godhan 68 keessaa pirojektoonni 64 naannoo Oromiyaa keessa jiran. Carraa hojii bal'aa uumuutti isaatiin ala biyyattii tanaafis utubaa ta'anii sharafa biyya alaa guddina argamaa jiruuf naannoo keenya buusaa kan jiru akkuma beektan baay'inaan naannoo Finfinnee kana jiranii ekspoortiidhaaf waan mijaa'aa ta'ee fi maanifakcharingii hoggaa laallee foon qalanii erguu, gogaa, huccuu kana kanaanis hoggaa laallee biyyattii kanaaf parsantii 42 buusaa kan jiru pirojektoota investimentii naannoo Oromiyaati. Kuni ragaa qabatamaadhaan wal baankii biyyoolessaa fi ministeera daldalaatti kan argame waan ta'eef ammas abdiin naannoo kana jiru guddaadha jechuudha. Kanaaf investimentii naannoo keenyaa kana caalaa jabeessanii itti deemuu qabuun kun naannoo keenya qofa hin ta'in akkuma biyyattii kanaatu abdii guddaa kan horu waan ta'eef ammas naannoon Oromiyaa kanarratti hojjechuudhaaf waan adda addaa mijeessee jira. Aga ammaatitti piroomooshinii nuti gaggeessaa turre Oromiyaa badhaatu waan taateef baay'inaan abbootiin qabeenyaa qabeenyuma nu qabnuu fi mijaa'ina nu qabnu ilaalanii dhufan. Amma waggoottan almost riiformiidhaan dura jechuudha. Naannoon Oromiyaa akkuma beektamu biyyattii keessa handhuura keessa jirti. Aluma waggaa gaafatan akkasiin dhufaa jiranii piroomoshiniin keenya baay'ee agas hin turreeyyu. Amma garuu akkaataa kanaan dorgomaa ta'uu waan hin dandeenyeef piroomooshinii ammayyaa ta'e abbootiin qabeenyaa biyya alaa aduu asiin dhufiin bakka jiranitti informeeshinii biyya kanaa ragaa biyya kanaa argatanii waa'ee naannoo Oromiyaa sirriitti hubatanii akka dhufan piroomooshinii keenya ammayyaa goonee achumatti weebsaayitii adda addaatiin Oromiyaa maal qabdi
eessatti maaltu hojjetamuu danda'a, humni namaa maal fakkaata, bu'uurri misoomaa maal fakkaata kan jedhu kana ragaa kana sirriitti qoratamee akkaataa kanaan namni bakka jirutti akka isa qaqqabu hojiin hojjetamaa jira. Kunis immoo maal nu gargaara kompiitaantii ta'uu fi dorgomaa taanee deemuu keenya qabeenyi qofti waggaa beeksisuu baannee ofiisaati waan of hin beeksisneef bifa adda addaatiin haala ammayyaa ta'een qooqa adda addaatiin waan kana qopheessine addunyaadhaaf dhiyeessuudhaaf almost hojiin xumuramaa jira hojjetamaas jiras. Karaa biraatiin tajaajila abbaan qabeenyaa nu bira dhufee hojjetus bakka jirutti onlaayiniidhaan addunyaa nama qaroomtee jirti namni hunduu xiyyaaraan dhufee asitti iyyachuun qabu yookaan asitti hiriira eegee taa'uu waan hin qabneef bakka jirutti onlaayiniidhaan tajaajila adda addaa argachaa akka jiru akka qabu waan kana mijeessinee hojii kanattis gallee jirra. Kunis abbootiin qabeenyaa baay'ee galata galfachaa jiranii akkaataa kana caalaa itti deemuu qabna. Amma akkuma jedhe piroomoshiniin keenya kana caalaa kwaalifaayiid ta'ee abbaan qabeenyaa biyya alaa waa'ee potenshaala nu qabnu diteelii waan nu gaafatuuf bakka akkanaati potenshaala akkana qabnu ogaa jennee gosa biyyee, gosa bishaanii, qilleensa isaa takka takka nu gaafachuu waan qabuuf nus immoo dorgomaa taanii baanuudhaaf ragaawwan kana ragaa qabatamaa dhugaa qabeessa ta'e sirriitti qorannee sirriitti bakka isaan jiranitti hoggaan geenyeen kana caalaa piroomooshinii keenya namni laalee kara keenya dhufee hojjetee uummata kanaa fi biyya kana caalaa deeggara jennee waan abdanneef akkaataa kanaan hojjechaa jirra. Rifoormiidha asii akkuma jedhame maaltu hojjetamee jennee hoggaa laallu tokkoffaa piroomooshinii keenya ammayyaa goonee jirra. Akka amma isfe kanatti lammata immoo wanni guddaan laalamaa jiru piroojeektii akkamii barbaannaa kanaan dura akkuma isin jenne dimmaan diriibiin jedhama. Fe'ii abbaa qabeenyaatiin naannoo Oromiyaa keessatti abbootii qabeenyaa keessummeessaa kan turre amma garuu nutu waan barbaadu keessaa filatee piroojeektii kanarratti iddoo kanaatti lafa qabnaa potenshaala akkanaa qabna jennee akkaataa saniin keessaa iskiriin goonee naannoo keenyaa kan fayyadu fooran karansii guddaa kan argamsiisu callaa guddaa kan argamsiisu akkaataa kanaan hojii kana kwaalifaayiid goonee piroojeektoonni bara sadeen kana keessa 6,000 maal murtaa'an akkaataa kanaan laalleetti mootummaan kan murteesse jechuudha. Keechaa filannee sadiin dura yaa'u kan nuuf hundennoo wannu biyyattiin hiriyyummaa keessa waan turteef finuma keessummeessaa turre amma garuu nuti filachuu qaba jennee akkaataa kanaan itti deemnee waan kan hojjennee jirra. Gama biraatiin tajaajila keenyas ammayyaa gochuu qabnaa abbaan qabeenyaa iddoo adda addaa tajaajila argachuuf deemuu waan hin qabneef tajaajila iddoo tokko kan jedhu dhaabnee jirra. Calqabaaf godinoota 2 keessa fi magaalota 8 keessatti tajaajila iddoo tokko abbootiin qabeenyaa tajaajila barbaadan hundumaa bakka tokkotti argatanii yeroo gabaabaa keessatti hojii akka galan waan kana mijeessinee jirra. Magaalota 8 naannoo Oromiyaa keessa naannaa Finfinnee jiranii fi Adaamaa iddoo piroojeektiin investimentii itti baay'atutti akkasumatti immoo godina Shawaa Bahaa fi godina addaa keessatti tajaajila kana calqabnee jirra. Akkaataa muuxannoo asirraa argannuun immoo godinoota hafanii fi magaalota hafan keessatti bara dhufutti deemuudhaaf qophii xumurree jirra. Kunis maaliif nu fayyada abbaan qabeenyaa biyya kanaa akkuma beeknu baay'een isaa yeroo hin qabu tajaajila argachuuf iddoo adda addaa deemuu waan hin qabnee fi bakkuma tokkotti tajaajila argatee dafee hojiitti akka galu kana mijeessinee jirra. Karaa biraatiin piraayoritii investiment eeriyaa kan jiru kunis adda baasnee jirra. Maal irratti namni dhufuu kan qabu maal irratti lafa qopheessuu kan qabu inni adda baasnee jirra. Kanas adda kan baasne ulaagaa adda addaatiin adda baasne. Tokkoffaa rakkoo biyya kana keessa jiru maaliin hanqina akkamii qabnaa kan jedhu laallee callaa nyaatatiin wanna adda addaatiin rakkoon hoggaa jiraate isa eeguudha. Kan lammataa carraa hojii bal'aa kan uumu maaliin uummanni biyya kanaa akkuma beekamu namni baay'eetu jira namni hojii hin qabne waan jiruuf carraa hojii guddaa kan uumu kamiin jennee ilaallee jirra. Sharafa biyya alaatis maaltu nu argamsiisa uummata keenya immoo teekinooloojii ammayyaa maaltu ceesisa jennee kanaan adda baasnee akka odaatti Dr. Jeree hortikalcharii amma piraayoritii eeriyaa guddaa tokko. Hortikalchariin amma ammaatti akka odaatti jire biyya kanaa sharafa biyya alaa argamsiisuudhaan bu'aa guddaa argamsiisaa jira. Ammas immoo abdiin biyya kanaa guddaan isaa orgaaniik waan ta'e addunyaan amma foon nyaachuurraa nyaata kuduraa fi muduraatti jijjiiramee jira fayyaafis hoggaa laallee. Kanaafis gabaa addunyaa gubbaatti gabaa guddaa qaba. Callaan biyya kanaa orgaaniik kan ta'e baay'ee xaa'oo fi keemikaala adda addaatiin kan hin saaxilamne waan ta'eef gabaa guddaa qaba. Gama biraatiin immoo oomishtummaan hortikalcharii guddaadha. Hektaara tokkorraa oomishtummaa guddaa waan argannuuf galii isaatis akkasumatti guddaadha. Kun immoo lafa tokkorraa lafa kanarratti aduu xaafii facaasne ni wayyamu aduu
timaatima dhaabnee nu jennee waggaa ilaallu galii isaatiin waggaa kaalkuleet goonu mooroof inkaamii guddaa piroodaaktivitii guddaa nu fida. Gama biraatiin immoo carraa hojii guddaa nu uuma. Ispeeshaalii dubartoota keenyaaf hortikalchariin akkuma beektan abaaboo maal kunuunsa addaa waan barbaaduu fi carraa hojii bal'aa waan uumuu fi hortikalcharii gubbaatti xiyyeeffannaa addaatiin hojjechaa jirra jechuudha. Fakkeenyaaf afaan kaase. Gama biraatiin immoo teekinooloojiis ammayyaa waan qabuuf qonnaan bulaan keenya naannoo san jirus muuxannoo irraa fudhatee roobaniin facaasu gaafee kara jallisii bo'oo irraa immoo jallisii diriippitti akka ce'u muuxannoo guddaas uummata naannootii waan kennuuf hortikalcharii irratti haala kanaan xiyyeeffannee maanifaakchariin keenya soggaa ilaallee teekstaayilii. Teekstaayil akkuma jedhamu beekamu addunyaa gubbaatti gabaa guddaa qaba. Teekstaayiliin biyya kanatti babal'ate jechuun kara biraatiin immoo baakwaar liinkeejii qaba. Qonnaan bulaan keenya jirbii kwaalitii qabu akka oomishu godha. Amma teekstaayiloonni biyya keessa jiranii jirbii qulqullina dhabu biyya kana argachuu dhabaniit biyya Saawuz Afrikaa biyya adda addaatti fidanii kana hambisuu fi teekstaayilii warshaa biyya keenya keessatti waggaa babal'isnee tokkoffaa galii argamsiisna. Lammataa immoo qonnaan bulaan keenyas akka irraa fayyadamu waan goonuuf akkaataa kanaan piraayoritii investiment eeriyaa keenya sirriitti adda baasnee bu'aa irraa argannu akkasitti deemaa jirra. Akkuma isin jedhe kanaan dura kan abbaa qabeenyaatiin deemaa jirru amma immoo fe'ii keenyan lafa qopheessinee adda baasnee itti deemaa haala kanaatiin deemna. Gama biraatiin qonnaan bulaa irratti mootummaan kun xiyyeeffatee hojjechaa kan jiru yaa qonnaan bulaan keenya lafa baay'ee harkaa qaba. Lafa fartaayil ta'e lafa baay'ee bijaa waan qabuu fi akkaataa amma itti hojjechaa jiru kanaan waggaa itti fufne yaa'u ofiisaatu kan hin dandeenye jira. Maaliif uummanni biyya kanaa dabalaa jira. Qonnaan bulaan keenya immoo teekinooloojii 3,000 bara 3,000 itti hojjechaa ture keessaa ba'ee ofiisaa of danda'ee waan inni hojjetu sun agrii biizinasii keessa galee ekspoortii gochuu akka danda'u kana kan mootummaa wanni guddaa kan yaade. Callaan biyya kana gama lamaan ida'uu danda'a. Tokkoffaa lafa bal'inaan hojiitti galchuudha. Lammataa immoo lafuma jiru irratti oomishtummaa isaa dabaluudha. Lafa babal'isnee jechaa gahuu hin dandeenyu. Lafti yaa limitiidha qabeenya uumame waan ta'eef bakka tokkotti inni dhaabbata. Oomishtummaa lafa sanii garuu waggaa daballee teekinooloojii ammayyaa fayyadamnee waggaa daballee kanatu nama baasa. Qonnaan bulaan keenya baay'eedha. Ijoolleen isaa barmootaan bakka baay'ee geessee jirti. Amma ijoolleen baay'ee barattee hojii barbaadaa jirtu. Hojii dhuunfaa amma barbaadan lafa abbaa isaati irratti lafa haadha isaati irratti teekinooloojii ammayyaatiin hojii investimentii kan waggaa hojjetan isaanis hojii argatanii biyyattiinis hin misoomti. Akkaataa kana rakkoo hanqina callaa amma qabnu kana keessaa ba'uu waan dandeenyuuf qonnaan bulaan keenya lafarraa beenyaadhaan qofa lafa galaksuu osoo hin ta'in lafa isaati irratti haala ammayyaa ta'een hojjetee ofii isaatiifis biyyattiifis bu'aa guddaa akka gaggeessu qonnaan bulaa kanarratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Akkaataa kanaanis bu'aa guddaa argamnee jira. Amma baroota sadeen kana keessatti qonnaan bulaan investimentii keessa galee parsantii 50 ol ta'e hojiitti galee jira. Oon equity isaatiin aduu liqaa keessa galee jechuudha. Liqaa kanas mootummaan baankota shawwajuun haala kana mijeessee jira. Qonnaan bulaan keenya liqaa argatee hojii isaa agrii biizinasii siin akka goru mootummaan naannoo Oromiyaa akka kabajamoon pireezidaantii marii adda addaa baankota wajjin godhaniin wanni kun mujaa jira. Akkaataa kanaan waggaa deemnee qonnaan bulaan biyya keenya nyaata ofii isaatiif qofa osoo hin ta'in biyyaafis wanni ekspoortii ta'us hojjetee biyya kana namni akka biyya alaa hojii qonnaa jibbee biraa deemu kan hin ta'in haala ammayyaatiin teekinooloojii ammayyaatiin waggaa hojjetame namni hunduu fe'ii qonnaa qabaatee itti galee hojjechuu akka qabu. Amma biyya alaa waggaa ilaalee namni baay'ee qonna keessatti gammadeetu hojjeta. Baay'ee dadhabsiisaa miti. Kan biyya keenya garuu hojii qonnaa jechuun ijoolleen waggaa barattee dhiistee magaalatti biraa galti. Kana jijjiirree qonni teekinooloojiif saayinsii waggaa sirriitti deeggarame hojii jaalatamaa hojii nama badhaadhisu akka ta'u haala kanaan investimentii kanaan qonnaan bulaa keenya asitti galchinee itti deemuudhaaf hojii kana hojjechaa jirra. Kanaanis amma akkuma isin jedhe waan guddaa argannee gama biraatiin bu'aa investimentii duratti bira dabre waggaa ilaalle magaalonni keenya yeroo waggaa 3-4 dura qorannoon gaggeeffamee tureeyyu. Investimentii irra hoo xiqqaatee parsantii 55 parsantii 60 kan ta'u galii kan argatan piroojeektoota investimentii irraa. Liizii irraa, galii gibiraatirraa, taaksii hojjetoota irraa magaalonni keenya galii ammasitti argatan. Kuni kan ta'e yeroo wallaaleen PLC federaalatti galii galchaa turan san. Amma wanni kun jijjiiramee mootummaa wajjin wanna godhameen amma wanni kun waan jijjiirameef kana caalaa magaalonni naannoo keenya investimentii irraa bu'aa guddaa argatanii rakkoo naannoo isaanii bu'uuraalee misoomaa rakkoo adda addaa hiikanii investimentiif haala mijaa'aa uumanii abbootiin qabeenyaa baay'een magaalota keenya keessatti galanii
hojjechuuf akka danda'an wanni kuni waan nu agarsiisu. Gama biraatiin amma duratti isinitti himne malee piroojektonni baay'een naannoo keenya tajaajila. Almost parsantiin 50 kan ta'u tajaajila. Tajaajilli kun baay'ee yeroo gabaabatti hojiitti waan galamuuf namni baay'ee tajaajila kana hawwu. Garuu dinagdeen biyya kana tajaajila gubbaa waggaa ta'e gaariin ta'uu kan qabu qonnaa fi maanifakcharingii gubbaatti ta'uu waan qabuu fi baankonnis muuxannoo amma ammaa qabaniin baay'ee liqaa kennaa kan ture piroojektota tajaajila kanaaf magaalaa keessatti piroojeektii hoteelaa, piroojeektii riil isteetii adda addaatiif kennaa kan ture liqaan biyya kanaa. Akkaataa kanaan immoo gaariin biyya kana guddisuu hin dandeenyu. Kanaaf amma investimentiin parsantii 85 kan ta'u kan naannoo keenya magaalaa keessa jira. Parsantii 15 qofa baadiyyaa keessa kan jiru. Amma riiformiidhaas maal goone wanta kana shift goone jechuudha. Akkuma isin hin jedhe qonnaan bulaa naannoo keenya investimentiitti galchuu fi hojii gurguddaa akka hojjetamu gochuu keenyaan hoo xiqqaatee 60-40 goonee jira piroojeektii magaalaa naannoo parsantii 60tti kan baadiyyaa 40tti ol kaasnee jira. Kunis maal inni namni akkuma isin hin jedhe haala ammayyaa ta'e baadiyyaa keessatti uumamee magaalaa kana keessatti liqiin adda addaa baankiidhaan kennamaa akka jirutti dinagdeen biyya kanaa magaalaa keessa jiru kana baadiyyaattis galee qonni keenya ammayyaa ta'e qonni keenya waggaa ammayyaa ta'e immoo agiroo industiriin akkasumatti guddata. Agiroo industirii waggaa guddate immoo maanifakcharingiitti waan guddisuu fi akkaataa kanaan shiifti gooti jechuudha. Kara fuulduraattis piroomooshinii keenya mooroof qonnaa fi agiroo industirii maanifakcharingii gubbaatti xiyyeeffannee tajaajila immoo saniin booda. Maaliif tajaajilli waan tajaajiluu fi akka amma baankiin kanaan dura gochaa ture xiyyeeffannaa keenyas liqaa kanarratti shiifti waggaa goonee biyyattiin tun haala sustainable ta'een qonnaa fi maanifakcharingii adda addaatirratti hoggaa hojjettee bu'aan isaa kana caalaa gaariidha jennaa. Gama biraatiin hudhaan amma ammaa jiru maaliin inni hoggaa laalle yaa'u investimentii naannoo keenyaa akka duratti isinitti himne tokkoffaan hudhaan guddaa ture maallaqa. Akkuma beeknu namni biyya kanaa maallaqa yaa'u seevingiin akka duratti isin hin jedhe qusannoon baay'ee gadi aanadha. Liqiin baankii immoo haala kana wajjin ammayyaa ta'e wanni mijaa'e baay'ee hin jiru. Liqiin baankii akkuma beektan naannoo keenyatti tokkoffaa humni liqeessutis xiqqaadha. Lammata immoo biirokiraasii isaatis baay'ee rakkisaadha. Kanaafuu namoonni baay'ee amma maaliif hojiitti hin galleennee qorannoo adda addaa gaggeessinu tokko kan kaasan liqii baankiiti. Liqiin baankii haala nu barbaanneen nu keessummeessaa hin jiru. Argachuuf xannoo carraaqqii baay'ee jira kan jiru waan ta'eef hudhaan tokko amma ammaa laalle. Kana kan lammataa bu'uuraalee misoomati. Oromiyaan baay'ee bal'aadha. Lafti investimentii qonnaatiif oolu baay'een isaa gammoojjii keessa jira. Lafti baddaa jiru almost qonnaan bulaa fi tajaajila adda addaatiin qabamee jira. Kanaafuu piroojektonni keenya baay'een isaanii ispeeshaalii qonni keenya babal'achuu kan danda'u gammoojjii keessatti. Gammoojjii keessatti immoo bu'uuraalee misoomaa daandii, ibsaa, paawariin kuni inni hanqina akka jiruu fi kara fuulduraa isa fooyyessinee kanatti deemuu akka qabnu kunis hudha ammaa ture. Kanan biraa sharafa biyya alaati. Sharafni biyya alaa akkuma beekamu biyyattiin tun waan adda addaa investimentiidha ta'uu danda'u biyya alaatii galchiti. Kanaaf immoo sharafa biyya alaa aagaa amma jiru kanaan nu hin beekna hanqina guddaa jira. Maaliif biyyattiin tun waan biyya alaatiitti ergiturra waan biyya alaatii galchitutti balance of paymentiin biyya kanaa yaa'u xinnoo dabee waan jiruu fi kana keessas kan nu baasu akkuma duratti jenne investimentii keenya. Investimentii export oriented ta'ee waan oomishe biyya alaatiitti qulqullinaan baay'inaan erganii irraa argachuu qabu kan hoggaa hojjenne kana keessaas hin baana jenneeti kan laallu. Gama biraatiin baay'ee soggaa ta'uu baate abbootii qabeenyaa biyya alaa ispeeshaalii humna nama baratee gubbaatti yeroo baay'ee gaaffiin kaasan. Humni biyya kanaa namni baratee piraaktikaalii baay'ee efishentii mootii piroojeektii adda addaa gaggeessuudhaaf teoorii kanarratti waan baay'atuu fi hojjetaa biyya alaatti hafinnu kan jiru yeroo baay'ee ka'aa kan jiru. Kanas yaa'u namni keenya yuunivarsiitii keenya wajjin mareen adda addaa gaggeeffame namni teoorii bichaa aduun ta'in waggaa fixuudha waggaa tokko waggaa lama isaafuu yuunivarsiitii keessaa ba'ee piroojeektoota adda addaa bira deemee akka shaakalu piraaktisaa waan ta'e qabatamaa waan jiru kan akka shaakalu waan adda addaa mijeessanii amma ispeeshaalii piroojeektoonni hortikalcharii yuunivarsiitii Jimmaa yuunivarsiitiin Alammayaa piroojeektoota investimentii keenya keessa deemanii shaakalan jechuudha waan piraaktikal ta'e baratanii waggaa achi ba'an waan hundaanuu nama kompiitaantii ta'anii akka qabu waan kana mijeessa jirra. Kara fuulduraatis teooriimtu yookaan immoo kaarikulama mana barnootaa kamirratti fookasii gochuu qaba jennee waggaa laallee gaarii ta'a. Kanas yuunivarsiitii adda addaa wajjin mari'achaa jirra. Kun amma hortikalchariin kaase malee leezarii gubbaas waggaa laallee waan adda addaatti waggaa laallee hanqinni waan jiruuf kanaanis marii adda addaa barbaachisaa. Dhumarratti
teekinooloojii tiraansfar kan jedhu kan hoggaa laalle yaa wanni guddaan investimentiin tokko akka duratti isin jedhe callaa hanqina callaa fi tajaajila inikaa fooran karansii yookaan immoo sharafa biyya alaa fidaa waan adda addaa kan jenne caalaa immoo tokko immoo ce'umsa teekinooloojiiti. Nu akka naannoo Oromiyaatti yookaan akka biyya kanaatitti hojjetaan investimentii keessa jiru yeroo hunda qaxaramaa ta'e akka jiraatu hawwii keenyas muti waan akkasiitis hin jiru. Namni achi keessatti galee amma gatii xiqqaan isaa hojjetu boru muuxannoo kan argate ofii isaatii ba'ee abbaa qabeenyaa ta'uu qaba. Hoo danda'e ko baasa. Hoo danda'uu baate nama lama sadi ta'eet achi keessaa teekinooloojii isa fudhatee ba'ee namichi gaarmentii keessa hojjetu lama sadi ta'ee hodhaa hojii akka gaggeessu. Namichi hortikalcharii keessa hojjetu muuxannoo achi argatu kanaan ba'ee akka hojjetu waan ta'eef haala kanaan namoonni gatii xiqqaanis hoggaa ta'e seevingii isaanii cimsanii achi keessaa muuxannoo fudhatanii boru ba'anii immoo hojii isaanii uummatanii akkaataa kanaan abbootii qabeenyaa biyya keenya babal'isaa deemnee waan kana itti deemuu akka qabnu karoora qabannee itti hojjechaa jirra. Abbootii qabeenyaatiinis hojjetaa isaanii seeraan akka qaban qusannoo akka isaan barsiisan muuxannoo hojiitis immoo akka isaan barsiisan haala kana mijeessineet jirra jechuudha. Obbo Lataa Galatoomaa qabxiiwwan barbaachisoo ta'an ka'anii jiranii. Akkuma Obbo Lataan amma kaasanii bara 1984 kaasee investimentii ilaalchisee piroojektonni kumaatama hedduutti lakkaa'aman eeyyama argachuun gara hojiitti seenuu isaanii nuu kaasanii jiranii. Piroojektonni kunniin immoo haga guyyaa har'aatti carraa hojii guddaa naannoo keenya keessatti uumuu isaanii illee dabalanii kaasanii jiru. Carraa hojii uumame kana keessaa egaa riifoormiitii as waggoota 3 darban keessatti qofa hojiin guddaan yookaan immoo investimentii guddaa gara naannoo Oromiyaatti harkisuun akka dandahame ce'umsa teekinooloojii ilaalchisees piroojektota gurguddoo kan akka warshaa simintoo naannoo gara naannootti harkisuu dabalatee hojiiwwan gurguddaan hojjetamuu isaanii gama qusannootiinis gama qonnaatiinis keessumaa hortikalchar ilaalchisee hojiiwwan gurguddoon hojjetamaa turuu isaanii hojiiwwan hojjetaman kun immoo ekspoortii irratti impaaktii isaan yeroo garaagaraa yeroo ammaa dabalatee fidaa jiran parsantiitiin bifa qoratamaa ta'eetiin haala itti nuu kaa'aniitu jira. Keessumaayyuu yeroo ammaa kana koomishiniin investimentii Oromiyaa bifa ammayyaa ta'een namni biyya alaa jirus biyya keessa jirus bakkuma jiru taa'ee odeeffannoo quubsaa odeeffannoo gahaa argachuun bakka invest gochuu barbaadu irratti waan invest gochuu barbaadu irratti gochuu akka taas danda'u carraawwan adda addaa uumamanii jiru uumamaas jiru. Kana qofa miti tajaajila saffisaa ta'e tajaajila qulqullina qabullee naannoo sana keessatti kennuuf one stop shoppii dabalatee hojiin eegalameeru ni jira magaalota 8 fi godinoota 2 irratti akkuma ka'an. Akka waajjira pirezidaantiitti illee liinkii ni qabna investiment komishinii Oromiyaa wajjiniin kanarratti deeggarsi waajjirri pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa taasisaa jiru ni jira. Fuulduratti deemee magaalota 8 fi godinoota 2 kanarraa gara magaalota hundaa fi godinoota hundaatti paayileetiin kun hin ce'a jedhameetu yaadama. Kun osoo kanaan jiru muudannoowwan tokko hanqinoonni tokko turan fakkeenyaaf kan akka maallaqaa yookaan immoo liqaan baankii gahaa ta'uu dhabuu bu'uuraalee misoomaa saffisaan hin jiraatiin hafuu sharafni biyya alaa bifa barbaadameen hin argamiin hafuu isaan kun akka gufuutti yoo turanis bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa kallattumaan investimentii komishinii Oromiyaa bifa deeggaruu danda'uun hudhaaleen kun hamma dandahamaa ta'etti salphachaa deemuu akka danda'an. Xalayaalee adda addaa qaamota dhimmi ilaaluuf babarreessuun sharafni biyya alaa kunillee bifa piroojektota ijoo ta'an carraa hojii uumuutiin naannoo dinagdee naannoo jijjiiruutiin ijoo ta'aniif
sharafa biyya alaallee haala itti hiikamuu danda'u, liqaan barbaachisullee haala ittiin argamuu danda'u haalli itti hojjetamaa turetu ture. Kana ilaalchisee obboleetaan waan bal'aa nu kaasaniitu jiru. Amma gara yaada hirmaattota fuudhuutti ceena. Kallattuma kana keessatti wanta kaastan daqiiqaa 5 keessatti maaliif yeroon qabnu gabaabaa waan ta'eef daqiiqaa 5 keessatti namni hunduu bifa dubbachuu danda'uun yookaan immoo yaada isaa kaasuu danda'uun carraa kennu gara keessanitti deebi'a waan ta'eef nama carraa jalqabaa fudhatu. Eshi. Qabeenya Oromoo ta'an jajjabaatanii gaafa fuuldura bahan gaafa xiqqoo mataa ol qabatan malli adda addaa yookiin taaksiidhaan yookiin sababa adda addaa uumuudhaan yookiin siyaasa itti maxxansuudhaan rukutamaa turree jirra jechuudha. Kanarraa akka ka'e haga fe'ee yoo humna qabaannes of fuuldura baanee hojjechuu beekamuu hin barbaadnu. Even gumrukatti amma qaraxa irraa bilisa carraa qaraxa irraa bilisaa mootummaa eeyyamee labsiidhaan dambiidhaan eeyyamame. Gumrukni akka har'a laallu kanaa miti. Gumrukni amma akka har'a bifa Oromummaa Itiyoophiyummaa fakkaatu kanaa miti kaleessa gumruka garee tokko ture. Kanaaf jecha achitti waa hunda isaantu investigate godha. Eenyuun kan import godhu, eenyuun kan export godhu isaantu achitti investigate godha. Kanaaf achuma isuma fayyadamuuf iyyuu sodaachaa turre. Carraa san maaliif akka nu hin beekne sochiin keenya akka isaan biratti hin beekamne even carraa diitii firii fayyadamaan turre. Nuti ijji keenya kan baname amma waggaa 3 booda. Paawuriin garee sanii paawurii salphaa miti. Maaliif iddoon risoorsii iddoon disishinii isaan harka ture waan ta'eef karaa isaan itti si dhiiban hin beektu. Karaa ammayyaa ta'een karaa namni beekuu hin dandeenyeen lafa jalaan nama dhiibu. Kanaaf nuti amma abbaa biyyaas kan taane amma waggaa 3 as. Laphee keenya keessatti sammuu keenya keessattis ilaalcha abbaa biyyummaa mataa ol qabannee biyya kan kootennee dubbannee afaan keenyaa dubbachuun beeksisa sodaannaa ture dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif waan adda addaa namatti maxxansu waan ta'eef nuti afaan keenyas dubbannee ani Oromoodha jennee biyya koo jijjiiruun qaba biyya koo misoomsuun qaba jennee kan dubbachuu jalqabne amma waggaa 3 kana asitti tokko isan kaasuu barbaada. Lammata waggaa 3 kanaas akkas jechuu qofaa miti immoo haala mijaa argannee jirra hojjechuudhaaf. Haalli mijaan arganne tokko kabajamoo pirezidaantiin keenya already naannoo keenya jijjiiruuf biyya keenya jijjiiruuf koomitimentiin isaan qaban abbootiin qabeenya Oromoos ta'anii naannoo Oromiyaa keessa jiran kamuyyuu misoomatti hirmaatan humna guutuun akka hojjetan haala mijeessuudhaan kallattii kaa'uudhaan gaggeessaa jijjiirama waan ta'aniif jijjiirama fiduudhaaf jijjiirama waggaa 3 kana keessatti dhufe salphaa miti baay'ee waggootii 27 keessatti kan dhufe noo madaalame almost 50% of waggaa 28 saniin ta'a jedhee madaala waa baay'ee kaasuun hin danda'amu. Tokko inni humna nuu ta'ee jira. Kallattii roodmaappii sirrii kaanii isarra deemaa jirra. Lammaffaa immoo Komishinii Investimentii Oromiyaa nu bakka bu'anii hojjetan jechuun hin danda'amu dhugaa dubbachuudhaaf. Haala nu mijeessuu, nu deeggaruu, gorsa nu kennuu, bakka itti dadhabnetti nu cina dhaabbatu. Kanaaf jecha amma hiikanneet hojjenna abbaa biyyaa kan taane amma nuti duraan maqaadhaan abbaa biyyaa taane malee biyya keenya jijjiiruu uummata keenyaaf carraa uumuu sadarkaa dandeenye jirru tureeyyuu. Kanaaf galata galchuun barbaada. Tokko kanaa kan biraa akka dhaabbataatti immoo nuti hojii gosa 3 tokko irratti hirmaannee hojjetaatiin jirra. Tokko hojii ala ergee bunaati. Qarcaanshiin buna alatti erguudhaan dhaabbata beekamaadha. Beekamuu qofaa miti akka biyyaatitti waggootii 3 darban kana tokkoffaadhas baruma hin gaddaa soofuudhaan almost gara $, Amerikaa miliyoona 86.2 sharafa alaa kan argamsiifne dachaa baay'eedhaan fuuldura jirra jechuudha. Carraa qabnu kanaan baay'ee sochoonee jirra, baay'ee hojjannee jirra. Hojii kana immoo yoo hojjannu bu'uurri keenya tokko qonna mataa keenyaa qabna. Jallisii ammayyaatiin kan misoome guddina Gujii Lixaa aanaa Abbayyaa irratti dabaqa faarmi kan jedhamu kan qarcaansheeti isa drip irrigationidhaan teekinooloojii Biraazilii fi Israa'el miiksi goone isaan already guutummaatti lafa Komishinii Investimentii Oromiyaa nuu kenne misoomsinee jirra. Almost waggaa tokkoon booda harvestii ni goona. Lammaffaa Gujii Lixaa aanaa Galaanaa keessatti immoo
lafa bal'aadha. Almost isas gara guutummaatti gara jallisiitti jijjiiraa jirra. Drip irrigation itti jechuudha. Isallee already kun kan misoome kaan immoo guutummaatti jijjiiraatiin jirra. Tokko bu'uurri keenya kana. Lammaffaa qonnaan bulaadha bu'uurri keenya. Qonnaan bulaadha walitti hidhamnee hojjanna. Qonnaan bulaadha walitti hidhamnu tokko yuunivarsiitii Jimmaarraa sanyii fooyya'aa fudhachuudhaan narsarii saayitii mataa keenya qabna hektaara tokkorratti kan ijaarame karaa ammayyaa ta'een bishaan ofii keenyaa baafnee biifuudhaan jechuudha. Humna jenereeteraatiin akka misoomu goonee waggaa waggaadhaan biqiltuu sanyii fooyya'aa miliyoona 5 qonnaan bulaaf irra. Teekinooloojiin gara qonnaan bulaa akka shiifti ta'u gochuudhaan bu'uura ekspoortii keenyas bal'aa akka deemu gochuudhaan kana qofaa miti qonnaan bulaan gatii madaalaa akka argatu. Baay'ee gatiin qonnaan bulaan gatii dur gaafa nuti ana buna achitti jalqabnu qarshii 6 qarshii 4 qarshii 7 ture. Amma bunni almost gara janfalli gara waan bunni jiidhaan gara per kiloogiraam qarshii 26 amma mootiyyuu almost janfalli isaa mootiyyuu gara 60 seenee jira. Wanni keenya influensiin keenya baay'ee bal'aadha. Influensii godhu immoo qonnaan bulaa fayyadamaa gochuudhaan bakka geenyetti bishaan mana barumsaa hojjechuudhaan qonnaan bulaa jijjiiruudhaan tarsiimoo fi kallattii misoomaa mootummaan keenya kaa'uudhaan uummata wajjin guddannaa jennee tokko buna irratti kan hojjechuudhaan deemnaa yeroo dheeraa keessatti immoo maa'inni karoorri keenya washing stationii kana qonnaan bulaan yookiin dhuunfaadhaan yookiin waldaadhaan itti ce'uu qabannee akkasitti hojjetaa jirra amma. Nuti isaan irraa fuunee ekspoortii gochuu qabna malee washing stationiin nuti abbootiin qabeenyaa washing stationii irra turuu hin qabnu. Qonnaan bulaa empower goonee garasitti ceesifnee garasitti akka qonnaan bulaan hojii bu'uuraa inni mataa isaatii hojjetu gochuun nurra jiraatannee kallattii kanaan mootummaa keenyas uummata keenya biras dhaabbannee hojjechaa irraa tokko kana. Lammaffaan gama manufacturingiitiin already yeroo dhiyoo dabareen gaddaatti lafti kan nu kenname Mojo irratti warshaa qalamaa shiftii tokkoon import substitution irra baay'ee qalamni biyya kanatti qalamoonni adda addaa importaan dhibbantaa 60 ol import kan ta'anidha. Almost data isaan qabu malee sanii oluu ta'uu danda'a jedhee yaada. Almost data sirrii waan hin taane dubbachuun irra hin jiraatuuf malee almost oomishni biyya keessaa ka'uusu dhibbantaa 20 qofa kan jedhu feedback nan qabu. Isa gochuuf nuti shiftii tokkotti leetira miliyoona 50 shiftii sadiin hojjeta warshaanii already xumuraa jirra amma ijaarsa isaa xumurree hojii maashina dhaabuu qofa erga nuu kenname waggaa tokko hin geenye abbaa biyyaa taanee mataa ol qabannee konfidensiidhaan hojjanna kan jedhu kanaaf waggaa tokko dongayin meegaa pirojektii ammas ga'u almost naannoo fulbaanaa hojiitti hin gallanne pilaan goonee hojjechaa irra import substitutionidha jechuudha. Importii gama manufacturingiitiinis importii waan bakka bu'u hojjetaa jirra. Kan biraa binnaa peeniin keenya innis import substitution iskibirtoo baay'een biyya alaatii galu hin beekama. Isas already manufacturinginis damee kanaa sirmaannee irraa. Kan biraa industrial parkii qabna nus akka qarcaansheetti galaan irratti qabna. Already lafa hektaara 15 irratti kaarii meetira 150 irratti ijaaraa jirra. Isallee meeshaa hundaa galchine almost commercial center illee fuulduraan hin jira. Muuxannoowwan gurguddoo biyya alaatti arginu as finnee konkolaatanis konkolaattota istaandardii isaaniin eeyine doon ta'in kan qonnaa ta'uu kombaayinerii tiraaktara legjarii kan ta'anis waan Jaappaanii galchinu kana muuxannoo Jaappaan koppii goonee asitti oomishuudhaaf already joint venturiin hojjechuufis isas already bu'uura qabsiisaatiin hin jirra. Kan biraas jiru steel melting, bottling, plastic recycling isas already lafa takeover goonee hojjetaa irra. Kana ta'ee jiru gama hoteelatiinis jira. Already Finfinnee keessatti xiqqoo reefu mataa ol qaqqabachaa jirra. Keessa jiraanna malee keenyan turreeyyuu homaas keessaa hin qabnu garuu mareef jalqabaa jirra Finfinnee irratti. Egaa namni nama itti hiqetu beeka faayidaa jijjiiramni kun nuu fide. Mataa ol qabannee yoo jennu neeti miti waan lakkaa'amuu danda'u. Waan hojjannees biyya jijjiiruu dandeenya. Baay'ee amma buna ala erginaa qonnaan bulaa walitti hidhamanii hojjanna yoo jennu nama gara 25,000 fi 300 wayitiif carraa hojii uumne baay'ee akka qarcaansheetti. Maaliif Jimma irraa qabna, Bunnoo Beddellee irraa qabna, Qeellam Wallaggaa irraa qabna, Gujii lamaan irraa qabna, Arsii Lixaa irraa qabna, Baal irraa qabna.
washing stationota gogaa fi jiidhaa gara 55 olitti faarmiiwwan gara 4 qabna. Already ammallee expansionii komishinar lataan bokumaaf faanti qamadii saraan galchuun jedhame already processii irra jirra. Qamadiis misoomsuudhaaf alaa galchuun qabnu hojjedhaadhaa jedhanii harka bal'ifannee mataa ol qabannee hojjennan jedhu isaa. Kanaaf processii irra qamadiis bal'inaan hojjechuuf biyya keessatti oomishuudhaaf maaliif Oromiyaan qamadii Kaanadaa irraa eeggannaa biyya alaatti eeggannee mootummaanis kallattii kana kaa'ee kallattii kana hojiitti kuufee hojjechaa jirra. Kana ta'ee garuu akka rakkootti maalinni amma dabaqaa guutummaatti baasii keenya misoomsine. Drip irrigation jechuun hin beektu baasiin isaa baay'ee guddaadha. Sanuu bishaan lafa keessaa baafneti garuu baankiin tokko faayinaansiin hin goone still now. Baankiin tokko faayinaansiin hin goone. Painting factory amma asirra geenye kana guutummaatti mallaqa keenyan. Baankiin tokko faayinaansiin hin goone. Assembly plantii amma galaan irratti jedhu kana hagammaa baay'ee guddaadha wanni isaa. Almost gara bileen walakkaa fixee jira bu'uurri isaatu. Kan amma commercial center sun garaawundi gara 3 qaba. Sadaffaarra jirra jechuudha amma. Xumurree jira jechuudha. Gara konkolaataa 300 ol paarkii kan godhu. Achumatti waan hunduu achumatti iddoon bashannanaa achi paarkingiin achi cidhaafis achi fiilmiinis achi walga'iinis achi reestooraantiinis achi faarmii keenyarraa mootii gosoonni fuduraaf muduraa adda addaa achi. Kanaaf achi dhufanii wanni namni shamatatee hin galle bitatee hin galle hin jiru jechuudha. Akkasitti kan hojjetaa jirru. Kanaaf akkuma isaan mootummaan naannoo keenyaa mataa ol nu qaban mootii hojjannee argisiifne baguma lammii keenya fi lafa kana kennine akka jedhan gochuuf hojjetaatiin hin jirra. Kan faayinaansii garuu already rakkoo keenya hodhaa guddaan faayinaansiidha. Liqii baankiin arganne isarratti fokus nu godhame baay'ee gaariidha. Bakka tokko tokkotti immoo rakkoon ibsaas jira. Bakka tokko tokkotti rakkoo ibsaallee hin qabna. Isas yoo itti nu xiyyeeffatame gaariidha. Kanaan alatti deeggarsi nu godhamu akka fiignu akka hojjennu nu gochaa jira. Guddaa galatoomaa jechuun barbaada.